jecha narraan fuune osoo kana godheera kana raawwadheera raawwanne osoo hin jedhin gara ragaatti deeman sun jechuun durumaanuu himannaa murteessaniiru kan jedhamu sana agarsiisaa jechuudha. Sila poolisiitti jecha koo seera yakkaa adeemsa keeyyata 27 jecha koo kennuu qabu yookaan nan amana yookaan nan haala. Yoon amanes namichi ragaa dabalataa barbaachisaa ta'e dabalataadha ankogaa yoon haala immoo ragaa koo sanarra ragaasaa sana fidata malee otoo jecha koo narraan fuudhin gara ragaatti deemuun akka adeemsa seeraatti dogoggora ture akkaataa kanaan himannaan sun saaqame jechuudha. Tole egaa amma akkuma kaastanii dhimma mana murtii wal qabatee waan tokko haa kaasnu dhugaadha. Adeemsi mana murtii keessatti murtii kennuuf yeroo numa gaafata jennee ilaallaa kana mugaasiin caalaas daabee kana hin beeknu. Mee bilisummaa mana murtii yookaan adeemsa kenniinsa haqaa irratti manni murtii yeroo beellama keessatti deebisaa ture maal fakkaata akka jiru irratti mi'aasnu manni murtii dhuguma himata keessanis haala bareedaan yookaan bilisa ta'ee murtoo kenna jettanii yaaddu turtan. Cubbuudha man ilaallaa miti biyya kanatti manni murtii akka mana murtiitti bilisa kan ta'an hin ilaalla. Yeroo abbootiin seeraa galmee keenya ilaalani galmee tokko naa ati ilaaltu hamma ulfaata abbaan fe'e waan fe'e jedhee ogeessa namni ogummaasaa waan tumnaa ol yootti dhufe akka biyya kanatti sodaan jira otoo nama biyya baay'ee bilisummaa mana murtii ta'e abbootiin seeraa kun mannaadhuma sanayyuu mormii sadarkaa duraatiin achumatti dhaabu ture. Warri galmee keenya ilaalan abbootiin seeraa riilii nu faana baay'ee rakkatan. Akkaataa abbootiin seeraan sun itti danqaman nutti dhaga'ama. Himannaa yeroo duraa himatamne sana keessatti abbaan seeraa Girmaa Dabbaasoo jedhamu riilii biyya kana keessatti waan nu fayyadu jechuudha. Mana seera sirriitti waan tokko anaalisisii gootee koomentii gootee waan jiru fudhattee dhugaa jiru barbaaddee dhugaa sana okeesse mootummaaf illee isa nan himatamee dhuuf illee waa tokko hin tasgabbeessa qalbii gadi. Amma mucaa sana hamma yoonaa ofii kootis mana murtii dhaqu ogeessa seeraa ta'e abukaatoo ta'e deebi'ee anarrattis wanta hojjetu ogeessa abbaa seeraa nama akkasii sana argee naquun nama hin beeku badha. Ijoolleen kunis waan sana yaaluu yaalaniiru amma dubartii wayiitu xinnoo achi akka amala dhabuu taa'edhe garuu ijoolleen lamaan achi jiranii ijoolluma nuuf baay'ee juuneeriidha nama 30 keessadha baay'eetti dhibbataniiru galmee keenyatti. Mormii sadarkaa duraa han jedhamu jiru himannaan kun akkasitti hin ta'u keessuma waraana kaasanii jedha waraanni inni qabame inni kan nagaadha inni kaan immoo abbaan alangaa keessatti egzibitiidha dhiyeessine hamma waraanaan hin deeggaramnetti mootummaa waraanaan jirsu kan jedhamu himannaan sun hin himatamu ture hin dhiyaatu ture kana akkatti fooyyessan dhaban himannaa sadarkaa duraa sana waraana keessaa kuffisanii isaa booda waraanni kufe himannaa waraana kakaasuwan jedhu sun hin dhaabata. Isa fooyyessaa jechuus dhiisaa jechuus ragaadhaan bira dabarreedhanii abbaa alangaadhaan kana fooyyesseedhanii waan xinnoo fooyyesseedhanii itti ergan sun jechuun kompromaas waan mootummaanis yoon kana caala hojii raawwachiiftuu natti hori'uu danda'eedha yookaan immoo humnaa ol waan isaan dhiphisu jedhee yaada bilisummaa mana murtii hareelli. Maaliif isin gaafachuu barbaade? Dhugaa jirudha. Egaa irra jireessa isin yeroo hedduu adeemsuma mana murtii kanatti deddeebi'aatii turtanii isa darbee egaa waggaa 27 olii fi kabanidha yeroo hedduutti deddeebi'aa turtan naa intaliddu fooyya'insi jiru maali? Fooyya'insa qabaa kan jedhu maaf kaafne malee dhugaa dubbachuuf taanaan erga waggoota 3 asii hojii jireenya rizoorsi kan jira jedhamee itti abdatamu naannoo mana murtii kutee fagalaadha kan maa wal qabatee fooyya'insi. Waa tokko ijoolleen sun baay'eetti dhiphatu duuba isaanii amma kan manni murtii bilisaan jennu tokkoffaa instituutioniin sun dhaabbanni sun namni biraa dhaabbanni isa fakkaatu amma mootummaan mana murtiidha warra seera hiikuu paarlaamaadha warra seera baasuuf warra paarlaamaa fakkaatan hojii raawwachiiftuudha qaama hojii raawwachiiftuudha isaan kana sadani mootummaan qaamni mootummaan jennu. Isaan kun waliin tuttuqan yoo ta'e sirrii mana isaanii eeganii deemu yoo ta'e bilisummaa mana murtii jiraan jedhamu sana laalla. An akka dhiibbaan irra jirutti ogummaa isaanii manni murtii sun
qaamoleen kun isaan sanarraa qaamolee hojii raawwachiiftuudha qaamolee seera baastuudha bilisadhaa kan jedhu sun nan shakka. Namoonni inni biraa immoo hojjetan abbaan seeraa waan hojjetu sanatti ofitti amanee hojjechuu qaba. Itti dhiphachuun qabu. Kanaaf waan isa laalu ragaa himannaa ragaa deebii ragaatti isaa isarra dhaabatee hojii isaa hojjetu han jedhu qaba. Amma gaa yeroo tokko itti dhiphachuun isaanii akka bilisummaa hin qabne. Otoo bilisummaa qabaatan immoo ragaan mormii sadarkaa duraatiin galmeen sun achumatti dhaabata. Hin caba ture jechuudha. Kana ani hin beekanii hin jedhu for sure ogeessadhaa abbaan seeraa inni gidduu galmee keenya isa duraas abbaa seeraa mirgaa gaafa duraa bitaar gaafa dhumarrammoo mirga ta'ee hojjeteera nama muuxannoo qabudha akka damishaanii. Beekaadha dheeduman ilaala isaan innaan ilaala. Galmee ilaaluu dadhabuun garuu ogummaa isaanii bira darbee rakkoon jiraan jedhu ilaala. Maaliif namni wal madaala? Waan ani dubbadha warrina ilaalta waan ati dubbattu irraan si ilaala. Waan isaan hojjetan irraa muuxannoo isaanii irraa waan isaan ejjennoo tokko fudhatan irraa ilaaltu beekumsa gahaa qabu eenyu ol qabu aanaa ol qabu mana sana hin gitu. Bira darbuu wanta dhaban immoo sodaan jira. Dubarraan fakkarii dhibbatti sanan amana jedha. Egaa mee haala qabiinsa mana hidhaa turtii isin turtanii wal qabatee haa ilaallu. Egaan yaadatti yoo taatanii waggoota sadiitii asii riifoormiiwwan garaa garaa gaggeeffamaa ture keessaa mootummaan akkas jechuun kan ibsaa ture keessaa warreen amma isin kaastan qaama seera hiikuu, seera raawwachiisuu, seera tumuu wal qabatee isaanii egaa akka ijootti mootummaan kan ittiin dhaadatu yookaan kan ittiin fuudhamullee kanaan haa ta'u malee adeemsa mana murtii keessatti akkuma manaa kaastan murtiiwwan garaa garaan hojii jiru gaara rakkoon hin jiru jechuun dandeenyu. Darbee mee qabiinsa dhimma mirga dhala namaa wal qabatee nam tokko hidhamee yookaan shakkamee hidhamee erga to'annoo seeraa jala oole haalli qabiinsaa waggootan duraan darbe maal akka ta'e beeku. Ammoo waggoota sadiitii asis kan jiru maal fakkaata? Mana hidhaa keessatti qabiinsi hidhamtootaaf taasisu gama fayyaa wal qabatee kaasuu dandeenya ni kanarratti. Kun xinnoo anaan baay'ee na rakkisa. Mana hidhaa keessa jira wanti dhageenyu hedduun jira. Waan nu bira immoo jiru hedduun jira jechuudha. Ani really na bira waan mootummaa wajjin wal mormadhee waan tokko jedhu barbaadatu kun siin jedhu dhugaadha. Ani namni tokko namni nagaarreffate jiru. Manni hidhaa nun keessa turre almost baay'ee gaariidha. Anaaf waan hin dhaga'u garuu uummanni keenya waan itti ta'an gurrumaan dhaga'u na jibbisiisa yookaan nama jibbisiisa ormaattis akkasumatti dhaga'a. Akka nama dhuunfaatti yoo anaan jette bakkeen ani ture tokko namoonni achitti hidhamanis namootuma biyya kana bulchaa turanii ana qofa achi keessa. Oromoon karaa alaataa isaan kaan akkuma walumaan faana turan warra beeraawi deennetti keessa turanii warra biyya bulchaa turanii isaan kan wajjin ani ture warra galmee koo keessa jiran hundarraa adda bahee jechuudha. Kaniif iddoo sanatti haalli qabiinsa keenyaa anaaf duras rakkoo hin qabu ammas rakkoo qabinnaan biyyi amma sana ta'eeradhaan akka nama dhuunfaatti hin taane. Waan biyya irra ta'u garuu hin dhageenya inni si gaddisiisa kun walitti nu buusuu danda'a jechuudha. Waan ani gaarii ta'eef ormi gaarii dhadhee konkuluuzinii kennuun na rakkisaa jechuudha. Ana hankoo qofa ni madha uummanni ani dhaga'usi sun immoo dhugaarraa waan dhugaa hojjechuu waan dhugaa dubbachuu waan dhugaa manaa bahuu sarara keenya irratti dhugaadha yoo deemne hundi gaariidha. Uummanni rakkoon adda addaa irra ga'e akka nan komanne an waan hin ta'in jiru. Isinas gabaayima keessan kan himanna. Mee ijoo marii keenya yookaan waan irratti haasofnu keessaa waan gara duubaatti of qabate keessaa mee ba'uu keessan quba qabdi turtanii qaamni dhufee isin haasofsiisanii jira. Kan sin dhibu gabaabumatti ammas namni qaamni kamiyyuu mufachuu hin qabu. Ammas dhugaadha waan ta'eef. Godheera inni jedhus immoo godheera jechuu danda'a. Ani gaafa akkuma diirama sitti waxabajjii 30,2012 mana kooti ganama sa'aatii 12 hin bahee mudde 29 2014 galgala sa'aatii 3 walakkaadha mana kooti hin deebi'e kanan beeka. Malee namni baay'ee baasiin jedhamu. Namni qaamni mootummaa dhaqeeras jedhu yoo jedhe ibsa kennuu danda'a yaada kennuu danda'a. Namni dhuunfaas akkasii dhedhee dhufee natti himuu danda'a.
Tikana ani abjuun itti fakkaateetu halkan sa'aatii tokko walakkaan haalaan beekamne. Qofaa baatanii moo hidhamtoota faana? Ani seelee jiru keessaa namoonni waliin hidhame akkuma dursiin jedheedha warra isa itti si deebi'a yookaan asumaan si fixa. Waggaa 27 keessatti yeroo 14ffaa kootiin naan inni hidhamee dheera. Waan hin baay'ee itti ajaa'ibsiifadhe hidhamuu koo achitti baay'ee natti dhaga'ameera. Achi warri ብሔራዊ ደህንነት jiru warri ብሔራዊ ደህንነት ጌታቸው አሰፋቲ አላ itti aanaa isaatii qabee hundi isaanii mana sana jiru. Nun immoo namni lama itti aanaan Geetaachoo fi dhimmi shororkeessaan ilaalu namni tokko nu bira jira. Iddoo sana ol faana dhabnee warra tokko immoo Abboo Sibaatii qabee hojii raawwachiiftuu isaanii amma qabaman jedhanii iddoo tokkotti hin dhabne. Keessumaa Abboo Sibaat wajjiniin kutaa tokko. Abboo Sibaat wajjiniin ana nama Tekilewayin Asaffaa jedhamu Meeret maabara Radeet Tigraay nama hooggan isaaf anaaf Abboo Sibaat kutaa tokko mana sadiin jiran gibbii tokko keessa gibbiin keenya nama 15 nama sadii kutaa shan jira kutaa shan sana keessa lama iddoo tokko lama iddoo tokko shan iddoo tokko sadii iddoo tokko sadii taane jira isa keessaan sadii taane nun sada wal faana jiran waan baay'ee natti dhaga'ame yeroo 13 warra na hidhanii waan hidhan yeroo 14ffaatti waliin hidhamu kooti. Kun carroomuun kana caalee hin jiru. Carroomuun kana caalee hin jiru. Hidhamuu isaanii gammaduu koo gadduu koo miti. Annaan akkas agarsiisu. Himannaa isaaniitti nan gammadaa yookaan nan gaddaa miti. Yeroo 13 sirna sanaan hidhamee sirna isaan hooggananidha. Yeroo 14ffaatti isaan faana hidhamuun hammam warri abbaa irree saalfii guddaa akka baatu agarsiisa. Gara biraa immoo waan biraas haasa'uudhaaf yeroo hin qabu Abboo Sibaatiin maaliif sabni keessanoo waggaa 13 na hiitanii yeroo 14ffaatti kun na faana hidhamtanii maalumaaf kana gootanii hin jedheni. Dhugaan siin jedhaa yeroo 13 hidhamuu kedhiisi maqaa keeyyuun beeku naan jedha. Inni baay'ee waan ajaa'ibsiise keessa kanaa jechuudha. Mootummaan immoo egaa haalli nageenyaa biyyattii kanaa sanuu egaa waggoottan sadan darbanitti asii gaaffii keessa galuurraa kan ka'e akka Oromiyaatti dabalatee akka guutummaa biyyattii yookaan akka Itoophiyaa kanaatti haalli nageenyaa rakkoo keessa dhufuurraa kan ka'e egaa murtoowwan garaagaraatti dabarsaa ture. Dhugaa dubbachuuf waraanni waggaa tokko oliif lakkoofsisee kaaroo biyyattii kana keessatti adeemsifamaa ture. Isaan wal qabatee dinagdeen biyyattii egaa akka miidhamaa ture qabeenyii fi akkasumas lubbuun lammiilee nagaa dabalatee kanneen waraanicha keessatti hirmaatanii hedduu ba'uudhaan kan jennuu yookaan murtoo tokko tokko gaa dabarsuutti dhaga'ameeti jira. Torbanoota darban keessa jechuudha. Inumaa sababa baatii keessaniif yookaan gadhiifamanii keessaa ba'uu keessaniif sababni murtoo mootummaan dabarsanii marii biyyaalessaa hundi hirmaachisee adeemsifamu wal qabatee ture. Ejjennoo kanaanis hin baasee kanamaan akka baatan kan mootummaanis beeksise kan miidiyaaleen garaagaraallee haasofsiisaa ture. Dhuguma isin baatanii mariin biyyaalessa hunda hirmaachise biyyattii kana akka fayyadu ni adeemsifame jettanii yaaddu. Gaaffiin kun baay'ee ulfaataadha amma mariidhuma sanaa bu'uuraan ta'e maayidha inni seericha. Seera marii nageenyaa an jedhamu ammas yeroo darbisee ba'ee jira. Marii nageenyaa jedhame. Amma isa hoo fudhattee manifestoo dhedhee fudha. Nageenya amma kana dura booreen isa amma biyya kanarratti ta'e ragaa funaannee dhageenyee waan tokko innee walitti qabnee miidiyaatti yoo baane irra wayya waan qabatamaa ani eeggan dhufee mana kanaa gadi hin baane garuu biyya akkasitti bade.